Eenyunni? Masarat dhalattuu naannoo eessaati? Naannoo dhalataan biyya Shawaa. Shawaadha. Maali waa'een boqqolloo sun? Odolli waa'een boqqolloo ni dhabee daa'ima waan nyaachise dhabee abbaan ishee lafa gadee deemee ijoollee abbaan lafa hin jiru rakkatee boqqolloo isaa lama. Daa'ima koo nyaachisuudhaafan abbaan harkatti gatee deeme qansiraan hojjedha. Birriin qansiraadhaan hojjedhu nagahuu dinnaan jettee dhaggeeffadha. Beelottee ooruu namaa seente malee quuftee ooruu namaan seenne bakka isiin beelottee ooruu namaa seentetti ooruu ormaan seenne ooruu ilma Oromoo seente asheeta muratte gartee waa kumtaalaan fudhanne hin hidanne hin amanne firii lama isiin muratte akkas gochi akkas godhe suni gocha seenaa ilmaan Oromoo irraa hin baaneef namni haadha qabuufi kan qabrii keessa jirtu kan addunyaa irra jirtullee hadaamaatti nutti ta'ee jechuudha. Kanaaf nuuf ni gargaara wallaahi walirra keenya gargaara waan isiin barbaaddu goonaaf rabbi irraa arganna. Sheer godhaa dhaggeeffadhaa sagaleetti. Hundi keessan sheer godhaa. Sheer godhaa hundi keessan warri gastiiraallee dubbattuu yoo danda'ame boona profaayilii kaadhaa dhagahaa uummatu. Tartiibaan dubbanna namni haadha qabu masqala sii kaatte amantii siiti nan laallatu anaaf haati kun wanti adda nu baasu tokko hin jiru jechuudha. Kiristaana Islaama nama nu lamaan jechuudha. Dhageessanii wanni akkas jedhamu tokkittii waa tokkoon qooduun qabnu jechuudha. Dubartiidha haadha keenya isinii galee amantaa kan rabbiiti garuu nannahe jechuudha. Viidiyoo kana yeroo argu baay'ee natti dhaga'ame jechuudha. Hundi namaatu maxxansaara malee furmaata barbaadan jiru. Callisuun qabnu ijoollee warra tiktookii irraa humna qabnu seenaa humna qabdu viidiyoo hojjedhaa fi haadha kana. Dirqama haati mubaarik musammaa qabdii keessaa tumamuu qabdii gadi baate. Otoo haadha fi masa tokko taate qoodha hunda keessattuu eegee qabatee iyyaam. Iyyaa dabarsaa garamitti deemaa jira wanni kun. Qaamni akkana godhe seeraan gaafatamuu qabaadha gargaaruu ettaati. Gargaaruu qaba ettaati. Qaamni akkana godhe seeraan nuu gaafatamuu qaba qoratamee footoon isaa nuu ergamuu qaba. Amaariffaan irratti hojjechiifna iyyinee iyyisiisna nama kana to'annaa seeraa jala ooluu qabaadha gaaffiin keenya jechuudha. Kun xiinsammuu si ajjeeseera. Rakkinni kun darbaam. Viidiyoon sun lamuun darbu. Biyyeessaati iyyi viidiyoo waraabanii hattuu gadhiisuun hattuudha jennushi. Hattuudha jennu haati kun hattuudha jennu. Inattee jennu. Biyyeessaati iyyi dubartii akkasitti qaxaqqatan jechuudha. Dhaggeeffadhaa viidiyoo. Profaayilii kaadhaa naggasaa maal taatan boona maal taatan profaayilii kaachuu sin dabbare mansuur sirreeffadhu qobaatti kuti kan isaanii qofa. La screenshot na godhu dide gabbeetiin kaadhee deebi'a. Kaadhii deebi. Yalla osii ergu qoy biro si daga qoy. Na ergi gama WhatsApp na ergi. Ibo kanarra na ergi WhatsApp sun dalagu mube TikTok kanarra na ergi. Oh kamera. Kanarra kamera jiru kanarra. Qoy si daga. Ijoollee waamaa nama hundayyuu. Bona. Okay, argeera. Oh. Okay. No. Siman. Kuna si argeera. Naggasa malee kaarta. Naggasa malee kaarta. Naggasa kaarta. Taamu bee naggasaan. Ishi amani kaatutti ilaala dhaggeeffadhaa. Haadha kana miidiyaa irratti warri hin argine lafa kaaseen warri erga jarri kaatan nan kaasa yoo barbaadan moota ta'u kara kos ateessu baqqash ilaala. Miidiyaa irratti jalqaba waan jarri godhe waliin laallaa jechuudha. Namni qalbii qabdu dhaggeeffadha. Ilaa. Akkanatti ilaal. Akkanatti. Boqqolloo harka lamaanii qabadhu. Dabitat. Akkanatti ilaal. Akkanatti. Boqqolloo harka lamaanii qabadhu. Dabitat. Lamuu hinatu jedhe. Lamuu hinatu jedhe. Maal ta'e kana? Hatta gammachi? Maal isa jiisire? አማርኛ ለምታዳምጡት እቺ እናት የሁለት ልጆች እናት ናት። ሁለት ልጆቿን ባልየው ጥሎባት ጠፍቶ ሁለት በቆሎ ሰብራ ለልጆቿ ተቸግራ ሁለት በቆሎ ሰብራ ለልጆቿ የወሰደች ይዟት ስፖርት እያሰሩ ህግ ቦታ መውሰድ ማስፈረድ ሲገባቸው ቪዲዮ ሪከርድ አድርጎ ለቋታል ማለት ነው ሚዲያ ላይ። ይሄ ደግሞ የማንቀበለው የሀገራችንን ባህል
የምጥስ ህግ ብቻ ሳይሆን የሀገራችንን ባህል ራሱ ይጥሳል። ለዚህ ነው ድምፅ የምንሆነው። እናታችን ከአዲስ አበባ በኋላ ትመጣለች፣ እረዳታለን። እንደውም ማለት ነው ድምፅ እንሆንላታለን ማለት ነው። ለማታውቁት ሰገሌ ሲደገፈና ኡስታዝ ከየ በገለ ጋር ንፍተኒ ሰገሌ ሲደገፈነ ኡስታዝ ያደኑ ከነቱ ደገፈታ አገኘዋት አርገት ነጋ ጅርታ ሀቴ ጀደቤ ሚዲያ ረቲ ቪዲዮ ሲወሪ ገደዴማ ጅሩ ከና አርገዴን ጅራ mee sagalee si waliin dhaggeeffannaa yoo isin komentii irratti fidi jettan sa'aatii lamaan booddeetti isiniifan fida yoo isin fidi jettan immoo nagaana jiraattu akkam jirta fayyaa keetii nagaa jirta baga nagaa taate maqaan kee eenyunni Masarat dhalattuu naannoo eessaati Shawaadha. Maali waa'een boqqolloo sun? Odolli waa'een boqqolloo ni dhabee daa'ima waan nyaachise dhabee abbaan ishii lafa gadee deemee ijoollee abbaan lafa hin jiru rakkatee boqqolloo mataa lama. Daa'ima koo nyaachisuudhaafan abbaan harkatti gatee deeme qansiraan hojjedha. Birriin qansiraadhaan hojjedhu nagahuu dinnaan jettee dhaggeeffadha. Okay. Ijoollee daa'ima meeqa qabdaati? Ijoollee lama qabda. Ijoollee kee waan nyaachistu dhabdee boqqolloo muka lama cabsattee jennaan akka sana si godhanii? Qaama seeraati moo abbaa boqqollooti? Qaama seeraati. Mana hidhaa si geessaniiru? Mana hidhaa na geessanii. Erga mana hidhaa si geessanii si geessuun jiraan oollee maaf akkas si godhanii? Ka jedhu seerri immoo mobilisaan si baasee? Seerri immoo akkamitti si gadhiise? Abbaa kana dhiitu ofirraa bakka irra badee jedhee na gadhiisan malee badnatuanii na gadhiisan iyyumaan. Okay. Ijoollee kee waan. Akkas kana fakkaata. Miira keessa dagalchee viidiyoon kuni haati tokko yoo rakkattee beelooftee ustaas dubbadha. Viidiyoo kee dhaggeeffadheera. Kalau Ustaz Boy nak namni waan fedhe haa ta'u haati kuni rakkadheeni viidiyoon mul'ataara amma wanti gabaabaa tokko haadha kana akka isheen gargaaramtuu fi fidi an akka dhuunfaa kotti ituu ilma namaa miti ta'eeti seexannoo jechuudha. Seexanni nama fakkaattee dhufte ilmoo kooti na jalaa rakkatee naaniin waan inni nyaachisu dhabeetu jettee maqaa haadhummaa sanatti natti dhaga'ama natti akka dhuunfaa kotti. Seexana caalaa diinni namaa jira. Diinni ilmoo namaa hin jiru sa. Garuu jechuun ituma hanna ta'eeti ituma hanna guddaa qotiyyoo tatame sangaa tatametu ta'e seeftii namaaf miidiyaatti hin baafamu. Safety namaaf viidiyoon waraabamu. Namni kun ituu hannichi hanna guddaayyuu ta'e jechuudha. Miidiyaatti waraabamu dhorkaadha akkuma seera biyya sanaattu. Hin danda'amu safety nama sanaaf. Sababiin namni kun maatii qaba boor jireenyi isaa jijjiiramuu danda'a. Boorillee namni kun jijjiiramuu danda'a. Garuu kun nan rakkadhe nan dhabe. Ilmoo koo waan hin nyaachisu dhabe. Kanaafidha rakkina akkasina godhe jennaan haadha kana jilbeeffachiisee waan kana godha. Jechuun qaamni mootummaa ituu waan kana ilaalu amma yoonaatti namni kun to'annoo seeraa jala hin galle taanaan sirrii miti. Kun wanta nama jibbisiisudha. Wanta addunyaan namatti kolfudha. Waan addunyaan namatti kolfudha. Kana gargaaruu qabayyuuti malee akka kanaa gochuun qabu. Afaan amantii barbaade amanu namni. Afaan barbaade haa dubbatu. Saba fedherraa ta'u. Hanna mitiiti foon namaayyuu nyaachuun hin danda'ama namni waan nyaatu yoo dhabe lubbuu isaa oolchuuf.
hanna kana wanta guddaa mititi. Akkuma amantaa kamittuu. Kanaaf tokkoffaa namni kun seeratti dhiyaachuu qaba. Namni haadha keenya fide akkas godhe. Seeratti dhiyaatee adabbii isaa fudhachuu qaba. Adabbii barsiisaa ta'e. Sababni seeftii nama tokkoo eeguu dhabuutiin. Lammata miidiyaatti baasuu. Inni kan biraan gargaarsi haadha kanaaf ta'e wanti kana dura nama tokkoof ta'e hin beekne haadha kanaaf ta'uu qaba. In gargaarra waan Rabbi nu dandeessise yeroo gara gargaarsaatti wanneettan deebeenan dhufaa. Viidiyoo akkasii arguu caalaa garuu baay'ee nama gaddisiisa wallaahi. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Akkasitti nu mootummaa biyya bulchaa jiru waliin dhaabbataa jirra. Waliin jirra. Ammayyuu waliin jirra. Garuu waan akkanaa kana tarkaanfii irratti fudhatamu taanaan maaliree sayyidii wayitii wal gabbarramu. Bar waan akkanaa arguu baqaaf waan akkanaa arguun barbaadu jechuudhaaf Hacaaluu Hundeessaa biyyoon itti salphatu biyyoo keessa jiruuf gootonni kaleessa du'aniif waan akkanaa arguu mannaa jedhanii dubbatanii qabsaasaniiti dhabamanii gatiin jaraa hadda bishaan dhuge waslaattaan tokko dubartii tokko sanuu waan nyaachisuun dhabe otoo siin jettuu maal takka dasi godhe jennaan rakkoo jette viidiyoo argitanitti achirratti dhaabata sila dan achirratti dhaabatu sila arguttaas ispoortiis maalis gaafasiin rakkoo jettu utuu namummaa qabaate bulchiinsi naannoo Shawaa aangoonni naannoo Shawaa keessa jirtan poolisoota dubartii kanatti akkana godhe seeratti nu hundeessitan taanaan awwaanan dubbadhu tokkoyyuu hin qabu seeratti dhiyaatanii akkuma jarri viidiyootti gadi baasanii dubartii kana salphisanitti bulchiinsi naannoo Shawaa adabbii walqixa yoo dhuguma dubartiin kabaja qabaatte yoo dhuguma haati madaala qabaattee kabaja isin biratti qabaatte namni kun seeratti nuu dhiyaatee fakkeenyan ta'u taanaan nu sagalee keenyan dhaabnu jechuudha. Mikinaanni dubartiin kun qaxaqqatamteef dhabuu hiyyeessummaa qofa. Bara akka hiyyeessitu qaneef halkanii guyyaa sana teenyee ijji nu gurraacha'ee cobnee dhumaa jirraamnu. Hajiraatu nu jalaan tuqinaa. Sooressaa eegichi godhamee manni sooressaa eegamee hiyyeessa akkasitti salphifama taanaan biyya maalii qabna ree? Mubaarak jechuun qabu wallahi bulchiinsa ganda sana akka barbaadu nu yoosa. Bulchiinsa naannoo sana akka nuuf iddanu. Assalamu alaikum duraan dursee akkam jirtan fayyaa keessanii mube galatoomi viidiyoo kana dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ati dhuguma nama hawaasaaf quuqamu nama yeroo kamuyyuu rakkina hawaasaa bira dhaabatudha. Hedduu onni irraa si galateeffadhaan. Gaafa takka jedhee viidiyoo kana argee jalqaba irratti Feesbuukaa fi TikTokii illee poostii godhee ture. TikTokiidhaan dhaabbanni TikTokii qabee viidiyoon sun akka namni tokko hin argine godhan jechuudha. Gama biraatiin ati ammoo ulfinnatu si mala kabajamuu qabda Mubaarak. Haadha jechuun nuuf waan itti qoosuu hin qabnedha. Dubartiin bar obboleettii teenna, haadha teenna, haadha warraa keenna. Kabajatu isiin mala. Ilma namaa tokko ani qaama seeraa yoo ta'e maaf hattee namni wayita siin jedhu beela'ee hate rakkadhee hate nama jedhu tokko adabuu nuus hin barbaachisu. Boqqoolloo mataa lama bar sangaan hannee qabeenya biraan hannee. Waan kanarratti jechi isaan jedhanii dubartii san akkasitti dararan sun nama sammuun isaa yaaddu nama humaanitii namummaa qabu ka bineensa ta'e malee namni ittiin dhagaamne hin jiru. Namni kana deeggaruu hin jiru qaama mootummaa keessas qaama kana deeggaruu tasuma jiraachuun qabu ilma namaatii sun bineensa malee. Bineensa har'a bineensuu garaa siinaa bar. Bineensi bosonaa yoo itti maxa'ixe bar xilaata sirraa dhoorgaa bar xilaata sirraa ittisaa bar. Haadha tana ani jalqaba irratti Mubaarakiin galateeffachuu barbaada. Haadha tana barbaadaa ture nullee. Facebook kanarra argaa turte Arafaat Abubakar Faati maxxansee barbaadaa ture. Dubartiin tun akka an argutti dachii Shawaa keessatti miti rakkoon irra gahe.
Loko dafaanii irraa ka'ee Mubaarak dhiifamallee naa godha. Yoo tasa wanni kun akka an hubadhetti dubartiin kun nama qe'ee isii irra naannoo amma jettu kana jirtu natti hin fakkaattu. Yoo dogoggore ammoo ragaa kana nuu qulqulleeffatta. Naannoo kamitti rakkoon kun isirra ga'ee qaamni seeraa ammoo deebisee isii gadhiise sunis warri osoo seeratti hin dhiyeessin isii rukute bari akka Mubaarak fakkeenyaaf ati qaama seeraa yoo ta'e poolisiin tokko nama tokko viidiyoo waraabee dubartii miskiina mataa lama fudhatteedhee viidiyoo waraabee rabbii jedhi wayitii isii ol kaasanii gatteessisanii isiin dadhabdee akka kufte sammira nyaattee garaan qabdu lukkeettuun isii jala kuftee achi gadhufte jettee achi gajjiite oluma kaasanii itti fufsiisan. Abboo rabbiin rahmata akkamisii godhaate akkanatti miskiina cakkana dhaga isitti maan biyya faranjii keessa jira wallahi billahi faranjiidha rabbiin maa addunyaa itti kenne jettee yoo gaafatte Mubaarak akkanatti sihii imimmaan buusuumi dubartii ulfaa yoo argan tarakkattee akkasi boqqolloo lamaaf dararan saniimi dubartii ulfaa yoo argan makiinaa dhaabanii bishaan kennaniif makiinaa dhaabanii mee rahmata bakka hin qabnetti rabbiin rahmata sii godha obboleesso haadha tana dararaa dubartii miskiina tana cabsitee ol kaasaa boqqolloo lamaatti jettee yaa rabbiin haaroofi jetta abboo rabbiin kanaaf hiyyummaa itti buuse bar kanaaf bar hiyyummaa itti kenne addunyaa kanarra deemtee olaalte ummanni akka ummata sanii walitti cakkanu hin jiru haasidummaan hiyyummaan kanaaf ummata keenya dhaalte bar mee namni haadha tanaaf mataa lamaaf jecha nyaata isii kennu mana geessitee nyaachisuu qabda ture osoo kabajaa namummaa qabaatte nama salaatu yookaan akka nama rabbiif godhanii da'waa sitti godhan cakkanee kan qabu kanaaf rabbiin waa maraa nama keenya dhoorgate kanaaf hiyyummaan ummaddabe nutuu walitti cakkana nutuu garaa walitti jabaata nutuu waan xiqqoodhaaf mee haadha tana osoo haadha qabdu akkamiin miidiyaa irra fiddee ushaappii dalaysiisaa caccabsitee haadha tana ijoollee daa'imman wajjin isii rakkattee rakkinna kana isii mudate dabaltee maa kennitee fi maan gorsin ayyootiyya yoo beelofte anat deeggarsa sii gaafata maamaa Mubaarak godhe kanan godhina haati teenatu rakkatte ijoollee kana wajjin dalaramaa jirti hawaasni Oromoo bal'aan addunyaarra jirtan namni walirra humna qaba waan dandeettaniin haadha tana bira nuu dhaabbadhu maaf hin jedhin fiddeetiniin namni si jaju hin jiru waraana geggeessitee ulaa galaanaa nuu deebifte see taati. Bahara diimaa Itoophiyaadhaaf Oromoof deebifte si fakkaate Finfinnee Oromoof deebifte si fakkaate yoo haadha ta'e na luqeettuu cabsite miskiina waan nyaattu dhabde ta ilma ofiititti waan afaan keettu dhabde daa'ima isiitiif rakkattu kararra gabbaaftee jilbifachiiftu eenyu si jaja kanarratti ol antummaa seeraa kabachiisuuf kana goote odoo dhugatti seera beeytee ati qaama seeraatitti iyyitee haatitu waan nyaattuun qabdu mootummaan deeggarsa godhuufi qaba raashina kennuufi qaba jettee gaafachuufi qabda ture jechuudha. Kanaafi Mubaarak ulfaadhu kabajaa guddatu siin mala ammallee rabbiin hawaasa kana keessa si kaa'ee hawaasa kana rakkataa kana bakka maraa fuuftee rakkoo kumaatama baaftee ka du'a itti murteessan du'aa baraarte ka lubbuu isaa irratti murteessan du'aa fuute har'allee haadha tanaaf akka ati waan gaarii gootu an abdii qabaa rabbii gaditti sirraa ammallee taanaan ammallee du'aa isii godhuu qabu uummanni Oromoo guddaa xiqqaan si eebbisuu qaba. Wallaahi billahi nama akka keetii gabbu'ee hawaasa keessa miskiina tajaajilu rakkina miskiita imimmaan buusu kuni saba kam keessa iyyuu sa'aatii kanatti hin argamu. Kanaafuyyuu ulfinnatu siin mala namoonni haadha tana irratti yakka kana raawwatan nuti amantiidhaan obboleessoo ani biyya faranjii keessa ta'a takka Ahmad ati muslima jedhee namni ofirraa na dhiibe hin jiru maal barbaadda maal sii goona maal rakkatte jedhanii nu gargaaranii bar ati biyya keessatti haadha tana masqala isii nuti bar amantiin keeti namummaadha humanitiidha malee ilma namaa irraa eeggamu. Kanaaf jecha wanti anama Mubaarak sitti dhaammadhu tokkoffarratti warri biyya keessa jiru yakkamtoota kana qaama seeraas yoo ta'e seeraan gaafatamuu qaban. Dubartiin tun yoo badiyyuu qabaatte yoo qaramaan si jabaatee cakkantichi jechuudha achi jilbiifachiiftu san waajjira seeraa keessatti dubartiin kun kana balleessitee seera kennuu qabda. Seerri adabee dhiisee sun ajandaa keetii miti ati abbaa seeraa yoo taatellee jechuudha. Ani gaafuma viidiyoo san arge namoonni kun seera dhiyaachuu qaban. Jarri kun yakkamtoota yakkoota akkanaa irratti mootummaan bilchiginaa gadi fageenyaan balaaleffata dhugaa sitti hima. Lootee seentuun hin jirti mootummaa keessa ka ummata dararuu guutee jira qaama isaa da'oo godhate aangoo isaa da'oo godhate silxaana isaa da'oo godhate ka hawaasa dararuun jira garuu haadha warraa tanarratti dubartii tanarratti qaamni mootummaallee kana deeggaru hin jiru. Kanaafuu namoonni kun akka seera dhiyaatan jalqaba irratti ni gaafanna lammaffaa irratti Mubaarak haadha tana naannoo isii rakkoon itti mudate kana hawaasaaf akka isiin ifa gootu. Namoonni naannoo kana jiran warri seeraallee namoota san qabanii hatattamaan tarkaanfii isa barbaachisu akka itti fudhatan. Dheengadda waan dalagame beeyta badii dalagame nama tokko Baalee keessatti yakka fokkata nama manguddoo tokko akkasi duriyyee reebde san yoo yaadatte Mubaarak har'as taanaan wanni haadha tana mudate saniin garaagarummaa takka illee hin qabu jechuudha. Kanaafi nuufitii kunoo si jala teennee si eeyna kanarratti yoo wal biran dhaabane namni kanarratti biran dhaabane sun xilaata kee qofa osoo hin taane xilaata ilma namaa hundaati. Hawaasa hundaati addunyaa guutuurra nama jiru. Obboleessoo
ummanni keenya ka Itoophiyaa haqa isin akkana walitti akkanta roobni illee isin roobu dhugaa isinitti hima. Kafa caafattanis seeraan isin hin biqilu. Midhaan gayaallachii keessan irraan galfattan. Haqa isin walitti akkanuu dhiiftanitti. Haqa isin miskiina dararuu dhiiftanitti. Haqa isin miskiina azabuu fi ibiddatti qabuu dhiiftanitti isinii isin roobu yoo isinirree roobe biqilaan keessan seeraan isin hin bahu. Maaliif jennaan rabbiin onnee keessanii fi waanyoo isin wal waanyitaan argaa jechuudha. Maal abboo guddaa dhabame beeka dhabame ulamaa dhabame biyya san keessa. Warri isin bar mujrima munaafiqa isin jettaniin kuni humaanitii ilma namaa irratti abbaa jannataaf azaaba galchu san rabbitu beeka. Yeroo tokko ani musliima ofiin jedhee of dhaada. Na caalaa warri jannata galu warruma isin kiristaana marri jettaniin kan dhugaa rabbi sitti hima. Maaliif jennaan amantii isaanii tuyyuu amantii kiristaana jettee ilaalta maleeti namummaa irratti gara laafummaa irratti qarqaarsa ilma namaa irratti ummata kana namni ga'u hin jiru. Nuti mujrimoota akka jirrutti garuu akka nama wanni itti deemnaa jechuudha. Kanaaf namummaan hin dursa. Kanaaf warri biyya keessa jirtan yakkamtoota kana seeratti akka nu dhiyeessitan abbaa fedhe yoo ta'an obboleessi kiyya badii kana yoo dalage mubaarak wallahi adabbii seerri isaa kenna irratti seera faana jira. Ka garaa kiyyaa wajjin dhaladhe naannummaa dhiisati garaa kiyyaa ka ba'e haadha tana yoo obboleessi kiyya darare ragaan ol ba'ee kun obboleessa ebaluuti adii yoo fidan wallahi waan an seerri itti murteessanis seera faana jira jechuudha. Eenyummaanuu cakkaanyi akkana nama barsiisuun qabu. Kanaaf mubaarak galatoomi hawaasni kennas waan kana mubaarakiin faana dhaabbadha haadhatee na tana maqaa itti godha. Isii har'a abbaa warraa isii badheeggatee biraa deemi. Ijoollee isii quban qabu. Daa'imman waliin. Haadha jechuun laalimee bar. Haadha jechuun laali. Haati haadha mubaarak. Abbaa warraa si dhalchee akka barbaadessi biraa kuta. Isiin garuu laalime ijoollee isa wajjin kuftee cabdee ka'aa jirti. Ijoollee isa wajjin har'a waan nyaattu dhabdee jennaan ijoollee ofiitii boqqolloo mataa lamaa hatte. Boqqolloo mataa lamaatiif luqqeettu isii caccabsan. Namni isii waan nyaattu kenne namni isiidhaaf waa godhe hin jiru. Kanaaf hedduu ulfaadhu ammallee kabajamii. Duratti rabbi si haa oofu akka ati miskiina gargaartu rabbiin si faana jira. Nutillee kanarratti si faana jirra. Kaleessallee akkuma siin jedhe waa'ee kee hawaasa bal'aa beeka. Namummaalleen kanuma hedduu galatoomii siin jechuu barbaadeeti. Jala kana teennee waan itti jiru haati dubartiin tunis waan isiin himattu hawaasa kanaa qulqulleessi akkaawuntii isii qopheessii fi diyaaspooraan biyyoota garaagaraa keessa jirtan. Warri rabbiin addunyaa kana isinii kenne. Rakkina qabeenyaan qabdan rakkina wanni hin qabdan. Kanaaf bakka jirtanirraa kunoo mubaarakiin argaa jirta nama kuma jaavoitu as jira waan dandeessaniin haadhatee na tana bira dhaabbadha. Dhalattuu naannoo shawaati ammaaf immoo kan isin jiraattu eessa? Godina Baalee aanaa Dalloo Mannaa ganda jirre. Amma kan isin jiraataa jirtu naannoo Baalee keessatti. Taateen kun kan inni ta'e Ahmad naannoo Baalee keessatti. Ani loqotaan beekee dhiisi loqotuma isiitiin. Kaauntii bantanii baankii keessanii. Akkaawuntiin as akka ittiin banamu. Ookee akka gootu dhiisi nama barbaadannaa ijoolleen siisii waliin jiru amma. Ijoolleen daa'immanoo. Bakka deebisaa akkaawuntiitti barbaadna kan nama tokko ustaaziibsaa ta'us kan nama tokko fudhanna. Deebisaa amma gargaaramuu qabu gatii ta'eef. Kalas nama amanamu tokko maa guute. Kan nu beeknu yuudanuu jira akkaawuntii nama amannu tokko fudhanneeti irratti gargaarra isiinuu fiduu keen barbaada deebi'e daa'ima biratti deebi'e ijoollee biratti deebi'a. Ammuma mootoraan nan kaffalaan akkaawuntii kee keessaan na ergi amma deebi'a kalas miskoola naa godhi deebi'i amma deebi'a nu kalas deeqaa kudhan eegaa akkaawuntiin amma banamee amma kennamu akka duraaniitti miti jedhanii adeebitu akkaawuntii ustaaza nama tokko fudhannee sini galee nama amanamaa hawaasni amanu tokko fudhannee እንደውም maallaqni guddaa walitti qabamee geeffamee itti kennamu. Gargaarsa dhaabbata inumaayyuu mana irraa ijaarra yoo namummaa qabaattanii haadha keessaniif kabaja qabaattan haadha rakkattee abba kan irraa dhalchee kee bade dhiira kan immoo gattaa yoo ka'e tumu dhiira kan miidhamtu eenyuun dubartiidhuma jechuudha. Keessatti dubartiidha haadha isinii galee hundi keenya birrii kuma tokko namni kuma jahan kun birrii kuma tokko yoo buufneef wanni siin hattu iyyuu hin jiru qansiraa sana keessaa baafna qansiraan na gahuu didee ijoolleen natti boocheette garaa siin nyaataa dhuftu ilaaltu wallaahi dhiiga yoo siin hin boonne jechuudha. Tinaasaan ture kan namaa kaase jechuudha. Boo'ee dadhabeen viidiyoo beekan waraabee balleesse gadhiisuu jedhe jechuudha. Naa dubbatamuu didee wallaahi dhaazii dubbachuun dadhabe.
godhamu kun lakkii dura dhaabanna biyya biraan jiru amma Dubaay Itoophiyaa lamaffaadha wanni barbaade nattabuu malee balaan jechuudha hin callisu abadan na callisiisu qaama seeraa gatii ta'eef dubartii akkana hayyee namni marfeetes namni konkolaataates hattuudhaa jennu tole innis hin daa'imaaf jecha rakkattee dhattee boqqolloo muka lama caffattee qabamte yakkaa jennu yakkamaan tokko geeffamee mana hidhaatti itti mana murteetti dhiyaatetti murama moo haga abbaan himatetti isaa haga abbaan boqqolloo sanaa himatetti fakkeessitoonni jechuudha. Ummanni naannoo Baalee immoo ummata quufaan beekamu. Boqqolloo qabaataa maa boqqolloo muka lama caffatte jedhee dhaqee kissiitti hin banne naa mana xumura isaa walumaan laalla. Kissiitti baneen jenne miidiyaadhumaaf barbaadaniiti taay utuu kissiitti banamee maan gaddifamtu mana murtee dhiyaatte jechuudha. Utuu itti banamee iyyuu mana murtee dhiyaattee itti murtaa'ee waan gaariidha. Itti murtaa'a hidhaa galtii fixattee baatee jechuudha. Rakkoon qabu daa'imman si kadhattuu iyyuu ta'anii bakkee keessa deeman. Isinii galee amma viidiyoo olii gad deemu kana eessaa akkamitti walitti qabamee kaasaa jedhamaashi. Daa'imman kun bor guddattee yookiin dooktora taati. Nama biyya hoogganu taati dubbii rabbii namaan galu. Asuma keessaa ka'ee ilmaan hiyyeessaatiin. Warra biyya bulchaa jiru. Hoggansa gaaraatii amma godhaatti. Warra duniyaa kana oofaa jiru ilmaanuma hiyyeessaati jedhan qoradhaame. Ijoollee xiinsammuu ijoollee kana maal ijoollee numa kana harkatti argaa akkamitti akkana godha. Yoo viidiyoo argitan ijoolleen gurbaan tokko bira dhaabataa haadha bira dhaabateetu haadha isaa ilaalu taay haadha kan siraa hojjettee ilma jiraachiftu jechuudha. Kanaaf namni kun seeratti dhiyaateera ummanni naannoo Baalee duris seenaa hojjechuudhaan beekamtu ammallee seenaa durii sana daggamtanii nu agarsiistu jedhanii abdii isin irraa qaba jechuudha. Nama akka nageettan naannoo Shawaati jennaan achuma keessatti tumamteen jedhaadha. Viidiyoo akka dhaga'e laale ati rabbi si fide wallahi dhugaa sitti hima. Nuti loqoda nama kennaan beeyna. Awanti kun akka Baaleen keessa raawwatame jalqabumaan beeke viidiyoo kiyya laali feesbuuka guyyaa lama sadii dura poosti godhee namoonni kun akka seera dhiyaatan jedhee maxxansee ture. Ummata keenya Baaleetiif dhaamsa takka qaba Mubaarak. Namoonni yakka dalagan yakkamaadha. Ulamaa'ota keenya ka Baalee manguddoo keenya ka Baalee abbootii seeraallee taatanii qaama kamuyyuu jechuudha. Hawaasni keenya wal gorsuu qabdan. Manguddoon keenya gabbaatanii miidiyaadhaan labsuu qabdan. Wanti kun lammaffaa nutti deebi'ee beeka. Dheengaddaa manguddoo tokko roobeen keessatti waan isa godhan beeyta abboo rabbii jedhi. Haala saniin ijoolleen garaagaraan gortee xiffiidhaan hattuu jettee ariitee maaltu nu mudate warra Baalee. Safuu cabsaa jirra. Aadaa kaleessa abboonni keenya hin qabne waan kaleessa Baalee keessatti hin taanetu tattahaa jira. Uummanni kun gorfamuu qaba. Ijoolleen lafaa dhufaa jiran kun gorfamuu qaban. Jarana nam tokko yoo waa balleesse zabana kanatti miidiyaa irratti baasuun hin barbaachisu. Yakkamaa yoo taate seera dhiyeessanii seeri nama san gaafata. Yoo garaayyuu cakkantee kassafte. Viidiyoo waraabdanii lallabdanii amma nama boqqolloo lama hate. Dheengadda manguddoo sanattuu jedhanii akkasii garafanii coraan nurra du'ee osoo inni jiru. Amma kunoo deebisanii daa'ima wajjin haadhatana. Waytii jarri akkas godhan ani sagalee maafi viidiyoo isaa raasaniin beeke. Naannoo kam akka ta'ee fi bakka kamitti akka jarri godhan hin beekne. Garuu wanti sun akka Baalee keessatti taate rabbiin si kakadha loqoda jecha jarri afaan takka dubbatanii hin beeke. Ati bar naannoo kee wallaaltu Mubaarak osooma fedhe ta'e. An ummata Tuulamaatii fi loqoda Tuulamaa Harargee Wallaggaa fi Jimmaa garaagarummaa isaa beekamaa jirta. Kanaaf jecha ummata keenya Baalee ulamaa'ota gugurdaan gadi bayaa hawaasa keenya kana lallabaa miidiyaadhaan. Ijoollee safuu cabaa jirtu. Abbootii seeraa safuu cabsaa jiran. Kanama dararan. Anaa miti keessa gaafatu. Anaa miti shaappii keessa dalaysiisu. Kun amma hojii milishaatiin lemmi. Milishaa hoo taate nama dararee viidiyoo waraabi jedhee namni ayyama isaa godhe hin jiru. Yakka yoo qabaatte seera dhiyeessii to'adhuudha. Nagaa eegiidha. Kun ammoo seera cabse mataan isaa yakkamaadha jechuudha. Kanaafi ani dhaamsi dhaamu akka Baaleetitti ulamaa'onni keenya manguddoon keenya abbootiin amantii gadi bayaa waan kana lallabaa wanti kun nu deddeebi'ee jira. Salphinna kun waan Baaleerraan eeggamne jedhana ummanni dhufee nu keessa hoo jiraate miskiinni haa dalagatu haa jiraatu fakkeenya haati tuni qansiraa maalii dalagattee of bulchiti mee rabbi jedhi humnaa iyyuu hin qabdu waan nyaattu hin qabdu mee humna kamiin qansiraa dalagatti Mubaarak rabbi jedheeti.
Mee qansira madalagattee jiraatti jetteeti. Mee humna maaliin qansiraa dalagatti dubartiin tun ushaappii takkaaf lama sanuu akkatti morma qabachiisanii ol kaasanii gatteettee lammafarra lafa dhooytee kuftee jiru. Yoo isin rakkatte waa godhuu fi yoo hin dandeenye azabuun hin barbaachisu. Dararuun hin barbaachisu. Ammoo nama badheerraa dhufee nama keessa jiraatu tokkoof kabajatu isaan mala. Hammataniitiin kunuunsan malee safuu akkanaan cabsan jechuudha. Kanaafi ani dhaamsan dhaamadhu namoota keenya gugurdaa ulamaa'ota baala qabdu hayyuu baale qabdu manguddoon baale qabdu gabbayaatiin labsii labsa amma booda nama tokko irratti badiin akka hin dalagamne wanni fokkataan akkanaa akka baale keessatti hin deebine jedhana baaleen bar seenaan isiin himan seenaa biraati har'a ammoo seenaa fokkataa kana maaf gootan namoonni har'a lafaa dhufaa jirtan dhaloonni haaraan kun baale biyya jeneraalotaa jedhanii himan baaleen biyya qamadii jedhanii himan baaleen biyya quufaa jedhanii himan baaleen biyya ulamaa'otaa jedhanii himan malee baale biyya nama darartu biyya nama azabtu biyya nama cakkantu kanaan takkaa seenaan ka'een beeku hayyuu feete hoo gaafatte baale irraa kaasa'u ummata arjaa ummata rabbi sodaatu ummata ulamaa aanguuttame dachii badhaatuu jedhamtee kaafamti ijoolleen har'a lafaa dhufne kun nuti waan rabbi akkana nu godheef hin beeknu cakkannee sooshaal miidiyaan kun ammoo yoo itti fayyadamuu hin beekne bineensaa quba qabadhu bineensa ati cal jetteetumaan viidiyoon ati achii nama isa waraabdu gaafa addunyaa kana bira ga'e akka ati safuu cabsaa jirtu quba qabadhu bakka ati jirtu san homaa sitti fakkaachuu dhabuu danda'a dubartii san dararuu siif waan salphaa ta'uu danda'a haadha sanitti cakkanuun keessi homaa si fakkaachuu danda'a namni kenna dullaa qabatee nama jeenfaami kunoo mataa keessa uleedhaan nama sheeruma garuu viidiyoo namaa miidiyaa irratti sheerumaa yoo baaste atillee sheerumamtaa jechuudha gatii kanaaf jecha waan akkanaa kanarraa of qosadhaa keessattuu gara sooshaal miidiyaa irratti waan akkanaa irra hin deebinaa piliis miidiyaa maal akka ta'e asumaanuyyuu baradhaa ergaa jedhu dabarfachuu barbaada namni biraa namni dubbachuu barbaada yoo jiraate dubbadhaa wanni kun irratti iyyi itti haafufu haadha tana mubaarakaa dhiyeessu deeggarsa barbaachisu akka goonu abdii qabu. Galatooma hawaasa keenya duraan dursa obboleessa keenya mubaarakatis galatoomii aadatis galatoomii yaadni isin kaasaa turtan yaada qalbii nama raasuu nama sammuu qabuudhaaf jechaadha. Baalee miti biyya kam keessattuyyuu wanti akkanaa kun kan raawwatamu taate wallaahi waan silaa ilma namaa irratti raawwatamne keessatti harmee ilmaan Oromoodhaaf ilma Oromoo harkaa qabdu beeloytee haxirii namaa seenteef gochi akkasii irratti raawwatame waan silaa Oromoo keessaa hin baane nama sammuu qabuudhaaf jechuudha. Sanoo akka waan gaarii dalagee gabbaasee biyyaattansa. Isii nyaattee garaa hin qabne ol ka'uu dadhabdee waan hin taate ergitanii jirtan. Ol ka'uu dadhabde. Namni viidiyoo san argee imimmaan irraa hin buune namni viidiyoo san argee imimmaan hin galaafne haadharraa dhalate hin qabne. Kanaaf Ahmad waa dubbateetti ture. Kanaadhaa miti kan beekamtu. Gootummaan beekamti, gara laafummaan beekamti, jaalalaan beekamti maleeni ilma namaa dararuudhaan waggaa tokko keessa yoo xiqqaatte wanti kanaa kun deddeebi'aa jira. Eenyullee haa ta'u namni yakka akkanaa kana dalaga itti gaafatamummaa qaba jechuudha. Itti gaafatamummaa qaba. Harmee tanaa miti saba Oromooti miti saba biraallee yoo taate bineensi mukaatu gaafa ilma wajjin gartee shafkii yookaan haxirii namaa seene sirna aadaa Oromootiif duudhaa Oromoo keessatti illee hanga gartee itti bineensa sanii harka nama hidhachiisu jira jechuudha. Kanaaf obboleessa keenya mugaa isii nuuf fidi. Nuti amma barbaannu gargaarsaadhaan illee kana bichaadhaa miti. Ka amma nuti ijaan agarre kanaadhaa miti. Taateen harmee kanarra geette ka kanaa ol kaameraa duubatu sii irra gaheetu caala jechuudha. Yookaan dhugaa dubbataati. Ta'uu dadhabbuun isii sun yoo tana bakka biraatti tumamtee dhiitamti ajjeefamtee dhuftee ol kaatee gattaa'uu dadhabde qolloo firii lamaa qabattee jechuudha. Wayita isiin ol kaatee gachiiftee ol ka'uu dadhabde waan inni jedhuun agartanii jirtan. Maal gootaa xirii namaa seente maal gootaa achi dhayite jennaan ijoolleen nabbeelee jennaan nama san waan inni jedhuun agartanii jirtan. Namarraa uumamti. Namni haadha qabu namni viidiyoo san ijaan argee imimmaan irraan buune namummaan qabu. Ammallee yoo namni gabbaatanii harmee tana bira hin dhaabbanne dhugaa kana hin baafne kutaa kamuu ta'u bakka kamuu ta'e haadharraa dhalatte hin qabdu jechuudha. Feetuu haati tantee haa jiraattu feetuu haa duutu. Hadha yoo tanaa kun darbe akka jettu Oromoon horii jiruuf soqanii jiran. Yoo hadhatuun hafte yoo dhugaan harmee tanaan baane boru harmee gartee dhugaa harmee biraatti uffata. Kanaafuu hundi keessanuu gabbaa bira dhaabbadha. Harmee ni gargaara ni gargaara. Bakka feete keessaa dhuftu Oromoo miti gartee ka Oromoollee yoo illee hin taane maqaa namummaatiif maqaa harmeetiin gargaara jechuudha. Kare waa dhabdu malee manaa baane waa dhabdu malee haxirii namaan seenne wanti isiin fudhatte gartee makiinaa nanne mana saamne baankiin cabsine boqqolloo firii lamaa gartee ashee lamaa cabsatte. Ilmi namaa akkasitti gannama baasee gannama diriirsee akkasitti namarra deemuun takkaan arginu takka gaafne illee jechuudha. Gurra isii irraa waa dhageenya rakkiitu dhageenya maaliif akka eenyu akka irra deemee maaliif akka akkas godhanii gurruma ishii irraa dhageenya haa dhuftu. Duraan dursa obboleessa keenya Mubaarak abbaa miskiina osoo kaleessa illee si dhiiban osoo kaleessa illee waa meeqa siin jedhan miskiina cinaa dhaabbataatiin turte galatoomi irra hedduun namaaf ooluun barbaadata
irra hedduun nama ammoo yoo gartee sagaleedhaan dubbate malee deemee harmeeta nan barbaanne harmeeta nan barbaanne kallattii kanaan nutti dhiyeessuu keetti galatoomii dhugumatti gartee miskiina dhaabbata. Irra guddaa ammoo harmeen teenya haadhuutu ergaan rakkoo isii rakkatti qabeenya raawwatu lafarraa utaatu mana irraa utaate rabbirraa arganna jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu jajjabaadha baara karabkaanitti yoo dandamte akka daddaftee nu dhufte akkaawunti rakkoon qabu abbaa barbaannetti godhuu dandeenya namoonni amanoo keessanii harmeetan jecheen jedhuu jirtan boru ganama asirraa deemteedhaan. Akkasiin bakka biraa irraa dhufte jecha isaa keessatti dhageessanii jirtan. Kanaaf Ahmad jabaadha rabbitti hojjedha. Yoo rakkattanillee jazaa kana waamatan isin jechuu barbaade galatooma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarii warri dura kiyya seenan illee hojiraatan dhiifaman gaafadha. Mubaarak wallahi dhuguma tarii rabbiin sababa waan kanaaf miizaana hasanaata keetii keessa rabbi siif kaa'u. Waan guddaadha kuni seenaa Abdullah ibn Mubaarak namni beeytanu. Osoo hajjii dhaqu qaallittii raqa keessaa allaattii du'aa fuutee cinqamaatti argee seenaa sii kana naa bara maal rakkatte qaallittiin kun jedhee gaafa inni gaafatu ilmaan wajjin rakkadhee waan nyaadhu dhabeen bokutoo du'aa xiraa'e kana nyaachuu deema jennaan Abdullah ibn Mubaarak ummata hajjii dhaqaaru hundarra wallahi hajjiin isin hin barbaachisu hajjii deebi'adee galaa hajjii hunda qaallittii kanaaf godhanii deebi'an laa hawla walaa quwwata illaa billah namni ilmi namaa waan viidiyoo sana yeroo argu baay'ee rifadhan amma haasa'anis eenyuun haasa'uun gaarii irraa amma chaalenjii kuma tokko nu qabaati nu mijeessaati anarraa jammaree hundi keenya chaalenjii guddaa taane kuma tokko hin qabne isiin feetu kiristaanaa taatu feetu islaamaa taatu muca qaallittiin kun manni ijaaramuufii qabaa jireenyi isii gad dhaabbatee wanni isiin ittiin ilmaatii bulfattu godhamuu qabaa Mubaarak erga rabbiin waan kana harka keetiin si ga'e hamma manni ijaaramuufitti akka nu duukaan akka dhaabbanni nus si duuka jirraa bi'iznillaa waan rabbi nu laafiseen manni ijaaramuufii qabaa haati kun mana godhachuu qabdi. Barakallahu fiikum. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Amma maal wayyaa akkaawuntii eessaa fuunale akkaawuntii yaadan qaba yaada ibsachuun hin danda'a. Akkaawuntii nu barbaada akkaawuntii nama biyya jiru. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anallee awwalaa natti erganii na asoosiisanii turanii jarri kuni. Amma nama 5,000 kan nu jala jiru guyyaan illee guyyaa Jumaatii guyyaa khayriiti. Atillee biiziidha hin beekta waan ta'eefu gaafa mucayyoo sana gargaaru Saawudii sana akkaawuntii ishee tamaam irratti gargaarre akkasuma ammallee namuma akkasii keessaa tokko barbaaddee nuu fiddee siigalee isaanii siidaa kana sawwaraa jechuudha akka irra ga'e sirratti ergaa halkan sana nuu dabarsaa nan birrii naqee 100 meeqa geenyaan nuu dabarsan jechuudha nama akkasii barbaadna nu iftoominaan jechuudha yoo isaan ishii nuu jedhan sheetamaa hin ta'aniin yoo sheetamaa hin ta'anillee sheeka biraa wayii nama itti amantan tokko nuu fidaati guyyaa ammaa kanarraa kaasee namni gargaaru akkuma amma ustaaz Saabit jedhan birri chaalenjii 1,000 amma nama meeqata jira nama 5,000 jiraaniin inni galee ani wallahi erga silaatii mootii banachuu hin dandeenye laayinnu ni ulfaata xiqqoo miira keessa nama galcha waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu ustaaz Raayyaa warri jettan nama akkasii yoo amma argachuu dhiiftanillee ustaazoti amma siidaa argachuu dandeessan yoo jiraate sheetamaa millee asoobsiisuu hin dandeessaati. Mootii irra jirtaa? Egaa akkaawuntii qabaatte Muniira kanuma namticha amma tiyyattu sana irratti walitti tuuqamne wayyuma nama biraa barbaadurraa egaa walitti qabne dheengadda gaafa gargaarsa mucayyoo nan qaba akkaawuntii isaanii eeyyama isaanii fudhannee kan isaanii wayalaa innu siidaa nu agarsiisuun siidaa amma naggalee nu amma nu bira ga'e minaamin jedhaa jechuudha. Sheetamaamiin yoo arganne nan dawwalaa fi yoo dhabne garuu sheetamaamiin qofatti rarraanu